Jiraanne jedhe. Inni akkas nuun jedhe sun immoo adaraa nurraa qaba. እስከ ዓለም ፍጻሜ ድረስ እኔ ከእናንተ ጋር ነኝ። ሃሌሉያ። Eenyuun isa booddee inni har'a adaraa naatti kennate, inni ani si danda'a, inni bor dandeessuu na wajjin hin ba'uudhaaf galuudhaaf. Anoo qaxaroon qaba jettu, anoo changa'a jettu, asan dhaqanaan jechuu dandeessu. Iyesuus Kiristoos garuu amma bara dhumaatti si wajjin nan jira. Haleluuya. Ameen. Maatiyositti gaa akkas jedhe, wangeela isaa keessatti akkas jedhe. እንግዲህ ሂዱና አሕዛብን ሁሉ በአብና በወልድ በመንፈስ ቅዱስ ስም እያጠመቃችሁ ያዘዝኳችሁን ሁሉ እንዲጠብቁ አስተምሯቸው፣ ደቀ መዛሙርቱም አድርጓቸው። እነሆ እኔ እስከ ዓለም ፍጻሜ ድረስ ከእናንተ ጋር ነኝ። ሃሌሉያ። Egaa dhaqaatii ahizaabii kana hundumaa maqaa abbaa, maqaa ilmaa, hafuura qulqulluuti cuubaati barsiisaati duuka buutuu koo godha. Haleluuyaa. Ameen. Anaaf isiniif kanarratu eegama. Adaraa kanatu anaaf isinirraa eegama. Adaraa isaati kun, adaraa kana naa godhaa jedhee wangeela kana gara lafaatiin kanaaf ga'anutti እስከ ዓለም ፍጻሜ ድረስ ከእናንተ ጋር ነኝ። Yoomiyyuu isin dagadhu, isinii wajjinan jira. Yoo isin dhabdanis, rakkoo keessanittis, ce'uu dadhabee, hojiin dhabee, birriin dhabee, asan na jira, achan jira, diraashaan lawxii godheera wattan iyyuu isinii wajjinan jira. Haalleluuya. Ameen. Egaa inni akkas naan jedhe sun, inni akkas isiniin jedhe sun, Roomee 3, Roomee 1 waan garuu dubbifachuu hin dandeessu, 1 amma 3. ይህም ወንጌል ከሥጋ ከዳዊት ዘር የተወለደ፣ እንደ ቅድስና መንፈስ ግን ከሙታን መነሳት የተነሳ፣ በኃይል በእግዚአብሔር ልጅ ሆኖ ስለተገለጠ ልጅ እሱ ነው። እሱም ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ነው። Wangeela nuyi lallabuudhaaf baanu sinigaa waa'ee kootiif, waa'ee keessan, waa'ee haadha kootiif, waa'ee abbaa kootii, waa'ee obboleessa koo, waa'ee faarfataa, waa'ee lallabaa sanaatu hin ta'in, inni nuyi gadi baanee lallabuudhaaf ka'uuf jirru sun, adaraan nutti kenname sun, isa Daawit, sanyii Daawit irraa dhalate, maqaa Yesuus Kiristoos sana waamnee handara lafaatiin akka keenya adaraa isin harka jira. Adaraan kun anas harka jira. Kanaaf irra adaraa kana ishee kana narkaa fudhaa jechaan isiniin jira. Adaraa fudhadhaa. Ameen. Mee adaraa kana namni fudhattan, Yesus guddaadha. Ameen. Adaraan kun egaa maal barbaachisa seetan? Adaraan kun ikkoo qallaalitti namni tokko adaraa birrii kana fudhuuti ittiin naqadiitii qarshii kana naa deebisi, hoommoo deebisuu baattee wal lollaa wal dhabnaa isa jedhan miti. Iyesuus Kiristoos akkana ofii koo iyyuu of dhabu, ofii kootiif iyyuu akkan of dhabutti adaraa isaa kennee deeme. Maal jedhe? እንግዲህ ወደ ተቀደሰው ዓላማ ስንገባ, yommuu nuyi alaamaa isa Yesuus Kiristoos, kaayyoo Yesuus Kiristoos keessatti alamuu seenuudhaaf kaanu, adaraan kun waan baay'ee waan cimaa nurraa qaba. Maal qaba jettan? Egaa ማንም ወደ እኔ ሲመጣ jedhe Yesuus, ቢኖር, yoo jiraate, yoo namni tokko illee na bira dhufuudhaaf yaada kana qabaate, yoo anaa wajjin ba'uudhaaf yoo yaada kana qabaate, egaa akeekkachiisa qaba. Haalleluuyaa. Namni hundumtuu abbaa isaa haa dhiisuu jedhe. Namni hundumtuu haadha isaa haa dhiisuu jedhe. Namni hundumtuu niitii isaa haa dhiisuu, abbaa manaa isaa haa dhiisuu, ijoollee isaa haa dhiisuu, obboleessa obboleettii isaa haa dhiisuu, ofillee haa dagatu, ofiyyuu haa dhiisuu, naa wajjiniin bu'uu danda'a jedhe. Haalleluuyaa. Egaa eenyutu of dhiisas keessaa? Gaaf tokko namticha tokkotu asuma waldaa kanatti fakkaata. Nama haaraadha. Waaqayyoon fudhachiisuudhaafi mee jedhi gaa'eeni, harka kee ol qabadhu jedhee, cubbuu nan kaadaa, seexana nan kaadaa, akkas akkas jedhiiti ofis nan kaada jedhan. Ofis nan kaada jennaan jette, hin danda'amu jechuudha. Ofis kanan kaadaa jedhi jennaan isa hundumaa jettee kaatee of kaaduu irratti rakkoo jira fakkaata jennaan ofis nan kaada jedhi jedhe. Haalleluuyaa. Namni soo of hin kaadin abbaa isaas, ijoollee isaas, haadha manaa isaas maalis kaadee isaaniin jibbee dhiise of jaallatee jennaan Yesuus Kiristoosii wajjin bu'uu hin danda'u. Kanaaf adaraa ofis kaadaa, Yesuusiif jecha waan jaallattan san, waan gadhee san, xuraa'aa san, tortoraa san, isa karaa nama hin dabarsin, isa gannatatti nama galchuu hin dandeenye, isa wombarii Xiyoon irra nama kaa'uu hin dandeenye sana isin dhabachiisaatii of kaadaa. Ani amma waan hin jaalladhu baay'ee dhiisee nas ijaajjaa jira. Waan hin jaalladhuu dhiisu immoo baay'ee jira. Ituman jaalladhu itti bu'ee kan Yesuus maal jedhee jedheen yaadadha. Itti deebi'een jilbeenfadhee, Yesuus, maali nan irraanfadhe isatti jette sana jechuun cubbuu miti. Irra deddeebi'aatii amma Yesuus dhufutti cubbuun hojjetinaa, garuu yoo dogoggortanii jiraattanii dhiifama gaafadhaa. ኢየሱስ abbaa dhiifamaati. Ameen. ኢየሱስ abbaa dhiifamaa. ራሱን እንኳን ይካድ akka hin jenne gaafa sana. Cubbuun of nama kaachisti. Jaaladhaan birriin barbaada taanaan yoo waan birrii galchu sun Yesuus Kiristoos karaa hin jaallanne yoo ta'e itti seenee hojjedha jennaan Yesuusin kaaduu hin dandeenye, hojii koo kaaduu hin dandeenye, dhimma koo kaaduu hin dandeenye, Yesuusin kaadeera jechuudha. Kanaaf adaraa waan karaa Yesuus Kiristoos irraa isin kaachisu, waan Yesuus hojii Kiristoos irraa isin deebisu jiraata, isa dhiisaati gara Yesuusitti deebi'a. Adaraa. Maal jedha kun adaraa? Ashaboo yoo ofii jette mi'aaye, yoo Tsiyooniin barbaadani mi'aa akka ashabootti. Yoo ofii jettan anaaf miti, abbaa koo Yesuusiif yoo jettan, lubbuu keessan ishee bara baraan abidda keessatti gubattu yoo jettan, si'ooliin naa yoo jettani waan barbaadan lafa kana irratti hojjechuu dandeessu. Tsiyooniin naa yoo jettan immoo waan baay'ee irraa dhorkamtanii taa'uutu isinirra jira. Adaraa yaadadhaa ishee kana. Adaraa yaadadhaa ishee kana. የሚሰማ ጆሮ ያለው ይስማ። Inni gurra qabu hundumtuu ishee kana haa dhaga'u. Maaliif? Deebi'ee nan dhufa jedheera. Yommuu deebi'ee dhufu sana anaaf isiniif wambariin sun ilaa akka kanatti duwwaa taati. Asitti irrattee jirti. Anaaf silaa qophaa'ee Tsiyoon irratti qophaa'ee kan jiru ani balleessaa qabaadhee gaafa inni dhufee asiif achi nama qabee inni kun kora kooti, inni kun gara sanaati wala inni naan jedhu doombariin ana asirratti iyyaa ooleetan isinii wajjiniin faarfadhee, sirbee, akkuma nama sirbuun lallabee, waan garaa kootii Yesuusin gammachiisa jedhe hundumaa hojjedhee, garuu waan na gammachiisa jedhee sitti dabaladhee hojjedhee taanaan hin ta'uuti. Ijoollee, na dhaggeeffadhaa. Guyyaan sun guyyaa ishee dhufuun isaa qaqqabeedha. Maaraanaataa, Yesuus deebi'ee dhufaatii garaa yaada keessanii jijjiirradhaa. Ameen, ameen jedha, ameen. ጨው መልካም ነው ይላል። ጨው አልሚ ቢሆንም ግን ይጣፍጣል ይላል። የማይጣፍጥ ከሆነ ግን አይረባም ተብሎ ይጣላል። Ashaboon akkuma waan hundumaa mi'eessu, wanta ashaboo hin qabne, wanti nyaata ashaboo hin qabne namatti hin mi'aawu. Utuu waxiin daaqollee ta'e, utuu waxii hoolaallee ta'e, utuu maalillee ta'e, ashaboo hin qabu taanaan namatti hin mi'aawu. Isinis amantii hin qabdan taanaan Yesuusitti hin mi'aawu. Isinitti dhagaa kan Yesuusiif hin taatan, akka Yesuus jedhutti hin bultan ooltan taanaan, karaa Yesuus deemurran deemtan taanaan, akkuma ashaboo waxii dhabee taatu, hin tuffatama. Waxiin bareedaa baay'eetu lafatti hafa. Kun ashaboo hin qabu jedhanii. Kanaaf Waaqayyo kana keessaa nu haa baasu. Hojii keenya Waaqayyo biratti nuuf haa ilaalamu. Egaa waan hundumaa irratti kan inni isin yaadachiisuu barbaadu, hundi keenya cubbuu keenyaaf jecha Yesuusin dhabuun nurra jiru. Cubbuu sana dhabuu nurra jira malee. Waaqayyo nu wajjiniin haa ta'u. Sooftiin dhiifama. Intinaa haaraa waan ta'eef, lallabaa haaraa waan ta'eef, xinnoo ishee akka kabajanaa gochuu dhiisuu isaaniitiif. Egaa anaaf isinii Waaqayyo si eebbisa. Eebba fudhadhuu gali. Ati kana nama hundumaatiif lallabdu, faarfattu ta'e. Ameen. Maqaa Yesuusiin adeemsi kee adeemsa gaarii waan ta'eef homaayyuu of harkaan dhabii. Umurii guutuu jiraadhu. Ameen. Yesuusii wajjin. Ameen. Ameen. Egaa anaaf isin waan tokko filachuutu nurra jira. Cubbuus jaallannee, Yesuusiinis jaallannee, wal qabannee deemuu hin dandeenyu amma Tsiyoonitti. Tokko maraxachuun nurra jira። ለሁለት ጌቶች መገዛት የሚቻለው ማንም የለም። Gooftaa lamaaf bitamuu kan danda'u eenyuyyuu tokko illee hin jiru. Namni gooftaa lamaaf bitamuu hin jiru biyya kana keessatti. Inni sunis kottu jedhee si garboonfachuu barbaada. Kunis kottu jedhee si garboonfachuu barbaada. Hisaaba isa kamii fudhatta gaa? Lamaanuutti toltu. Isa kanatti caalsiste, isa sanaaf taate, anaaf taate jedhanii hin ta'u. Kanaaf egaa warri birrii jaallatanu garuma birrii jaallattanutti yoo gortanii, irra caalaa waan isin fayyadu yoo fakkaate, isatu caalaadha fakkaate. Garuu Yesuus Kiristoosiin yoo maraxattanii, Yesuus Kiristoosiin wajjin buutanii, gooftaa tokkicha duwwaa qabatanii, waan hundumaarraa of aggaddanii, machaa'uu, dhuguu, akkas akkas jechuu, walii gadi deemuu, dogoggoruu, waan hundumaarraa of dagattanii gara Yesuusitti of gattanii yoo deemtanii, Waaqayyo isin gargaara. Waaqayyo isin wajjiniin ta'a. Gizee sana immoo wombarii Tsiyoontu isin eega. Wombarii Tsiyoon immoo kanatti afaan ishee bantee teessi. Kanaaf Waaqayyo anaaf isinii na gargaaru. Ameen. Waa'ee kanaatiif cubbuu hojjechuun isin irra hin jiru. Maala nyaadhaa, maala dhugaa gaa achi dhaqee asan dhaqee yoo jettanii, Waaqayyo duwwaadhaaf hojjedhee, waan inni jaallatu duwwaa hojjedhee akkamittan jiraadhaa, tokko tokko cubbootti makan malee yoo jireenyi biyya lafaan taatu jechuunis jira ta'a. Garuu Maatiyos 6:31 irratti እንግዲህ ምን እንበላለን፣ ምንስ እንለብሳለን ብላችሁ አትጨነቁ፣ ይህንን ሁሉ የሚያስፈልጋችሁ የሰማዩ አባቴ ያደርግላችኋል። Waa'ee biyya lafaatiif jettanii of hin cannaqinaa, cubbuuttis hin seeninaa, kanaafis sanaafis nan beelee, hojiin dhabe, sanan ta'e jettanii cubbuu nan beelee jettanii hatuun dhaqinaa. Yoo dandeessan amuu taate yoo taatu ba'aa qan siraa jirti miti, ishee hojjedhaati nyaadhaa. Haalleluuyaa. Maaliif kana hojjette hin jedhu Waaqayyo. Maa hojjette hin jedhu, maa hatte jedha, maa sobde jedha, maaliif akkas dogoggorte, maaliif sagaagalte, maaliif dhugde, maaliif achi baate, maaliif achi deemte jedha malee Yesuus Kiristoos maaliif hojii gadi aanaa hojjette, maaliif wombarii guddaa irra teesse naa hojjette nan tajaajille hin jedhu. Anarraa maal eega Yesuus Kiristoos? Akkan isaaf abboomamee bulu, akkan isaaf achi ba'ee as ba'ee deemee, Waaqayyo guddaadha, Yesuus guddaadha, haleluuyaa jedhu barbaada Yesuus. Maaliif anoon hin danda'u kana hoon jedhe immoo hateetan nyaadhaa, maal yoo Yesuus guddaadha jechuu baatanii buddeenni jiru jechuu dandeessu. Warra hoo Yesuus guddaadha hin jenneetu irra caalaa nyaataa jira. Garuu abidda isa bara baraatu isaan eega. Yesuus guddaa firdiidhaaf gisee dhufu, Waaqayyo guddaan gisee firdiidhaaf dhufu, ila ani waan nyaattanuufis waan dhugdanuufis waa tokko shakinaa jedheen. Ani amma shakku maal seetan? Gaafa dadhabee galu hojiidha. Hojjetadhee yoo nyaachuu jira dadhabellee, siree yaabee yoo ciise, haleluuyaa, Yesuus guddaadha, buddeena koo naa fidasitti jechuu nan danda'a. Maaliif seetan? Ituman hin yaadiin naa hojjetamee dhufa. Naa hojjetamee dhufa hin beektanu malee isin. Inti. Gaafa tokko kanumatti tuuciisaa jiru waxii daakuu baatamiidha. Baatanii naa dhufanii malee dirasii. Ani immoo akka bubuluudhaaf kan ture hin danda'uun hojjedhu anoo dadhabeera maal isa biyya lafaa hojjechaa oolee dhufe yoo barbaadde fidii na nyaachisin jedheen. Nana shoofeen immoo garuu isa dhugumaa natti agarsiise. Haaleluyyaa. Maali gaa kan afaan dadhabaa reemoo kan jedheen ciisee ganamoo ka'ee hojjedhee nan nyaadha. Halkan yoo na beelesse immoo buddeena immoo gogaa barbarreettoon nyaadhe nan danda'amti amma dadhabeera nan ciisa maal rakkoonsaa. An nama natti boo'u sin qabu, nama maaliif kana hojjettee kana dhiifte naan jedhu sin qabu. Yesuus Kiristoos duwwaan na qoxaaxaran isa duwwaa keessan jiran. Maaliif achi hin baatu? Maaliif nama hamatte? Maaliif achi dhaqxe? Maaliif sana goote kan naan jedhu Yesuus Kiristoos duwwaadha. Haaleluyyaa. Alaqaan qabu anu biiroodhaayyuu yoo walga'ii keenya iyyuu alaqaan rabsee hin gala. Maaliif yoo waan hin taane hojjetan gubboo nyaachaa asii namaan hin nyaatinaa jedhu. Itoo isin irraan argin maal hojjetu ijoolli kun hin jedhaman. Isinoo nyaattanii agarsiistu namni waan abbaa fi haadha irraa argee hojjeta miti. Isaanoo alaqaa ta'aniitu hoolaan manatti dhufaaf, dhadhaan manatti dhufaaf. Yoo isin birriidhaan shufeericha sana maal haala isaanii fiddulee nu fidee kan keenyaa hojii ni fidii jedhu birrii keessaniin isiniin dhufu. Gubboodhaan dhufaaf isaaniif akka sun hin argamneef kan keenyatti makinaa jedhu. Ee isaaniitti makamuun keenya iyyuu xuruu miti. Haaleluyyaa. Iyyasuus guddaadha. Isaan hin beeku. Maqaan isaa ulfaatu Yesuus. Ameen. Egaa nama wanaatti maaliin uffadhaa, maaliin nyaadhaa, maaliin dhugaa baran jedhe yoon yaadadhe baran ijoollee ta'e natti fakkaata. Gizee abbaan koo akkuma kana hin lallabaa, hin faarfataa, mishinii Siwudinii keessaa Wallaggaa ture. Anaaf abbaan koo mucaan tokko jira. Inni garuu ammoo niitii Ortodoksii fuudhee Ortodoksii ta'e obboleessi koo malee addabaabaayii irratti baanee Ingilizanyaadhaan faarfannaa, Oromiffaan faarfannaa, Amaarinyaan faarfanna. Abbaan koo jaarsa nama guddaadha Wallaggaa. Garuu gaaf tokko obboleessa kootiin maalin jedheen, ana immoo wanaa xuurataan baane beektu miti, hojiiwwan mootummaan hojjedha. Inni garuu dhukkubaan xuurataa ba'eera. Haaleluyyaa. Maaliif ana immoo isa xuurataa nan baafne tokko jira abbaa guddaa. Haaleluyyaa. Ani isa qaba. Inni maal abbee maal abbaan kee xurataa si baasee dhukkuba sitti naqee si yaaddessee niitii hamtuu sitti kennee maal godhe jedhan. Maaliif ani immoo abbaan qaba kaasatti gaachana qabu kan tini waraanaan. Tini waraanaan abbaa gosa cimaadhaan waraanaan. Haaleluyyaa. Maaliif inni akka reera kan inni natti dhufu kun jedha. Gara kootti fiduudhaaf kan jedhamu. Yoo akka hojii keenyaa yoo ta'e. Wayinan immoo inni immoo tarii Waaqayyo akka koon ta'u ta'e garaa laafeef immoo waluma arguu dandeenya. Immoo yoo si olii galuu hin danda'amu beekamu. Waa'een Waaqayyoo kun dubbii isaa galagalchaadha. Yoo cime malee koo argatee deemuu danda'a obboleessi koo humna nama kanatti booda. Haalleluuyaa. Yesuus guddaa. Hin booninaa. Waa'ee keessaniin hin booninaa. Ani amma maaliin godha isin kadhadhu siif hin jedhuuni nan aarsaan maaliif dhufu na wajjin hin jedheetan. Kottu wajjin hin jilbeenfanna wajjin hin kadhanna. Kadhannaan kan koo miti. Kan dhaga'amu hunduma keenya lafa lama sadii tokko taatanii ani isinii wajjin nan jira jenneereen. An kophaa koo siin kadhadhu kottu waliin kadhanna. Ati naa kadhadhu an siin kadhadhaan jedhaan. Kanatti bakka kan adda baanu. Kanaaf isinis Waaqayyo isin gargaaru. Waaqayyo isinii wajjiniin haa ta'u. Egaa kana hundumaa goone maal arganna? Waaqayyo nu haa gargaaru. Maarqos 10:28-31 irratti እውነት እውነት እላችኋለሁ 10 irratti Phexros maal jedhe seetan? Amma kana gaa kanas cubbuu kanas dhiis jettee sanas dhiis jettee kanas dhiis jettee yaa Yesuus koo amma maal argachuuf si duukaa deemnaa jedhee maal fiduudhaaf si duukaa deemnaa qabeenya keenya manatti dhiibnee obborootti dhiibnee sabaaf kenninee biyyaaf kenninee dhufne nummoo si duukaa deemnee maal argachuudhaaf jirraa amma maal argachuudhaaf nu ijooraa jirraa maal argachuudhaaf deemaa jirraa amma nuun isin beektu waan argachuudhaaf deemuudhaaf jirtan namni beeku jiraa waan argachuudhaaf jooraa jiru. Hin beektanu waan argachuudhaaf kaatanii jirtan. Warri wombarii irra teessan kun hin beektanuu lafa ga'uuf deemaa jirtan. Beektu? Hin haasoftanuu ree maarree? Ani koo amma barsiisaadhaan gaaffii gaafachaa jira. Isinii galee maal argachuudhaaf deemaa jirtu? Haaleluyyaa. Yesuus egaa እውነት እውነት እላችኋለሁ jedhee waan argachuudhaaf deeman alatti. ስለ ወንጌል ቤቱንም ሚስቱንም ወንድሙንም እህቱንም ልጁንም የካደ jedhe. Kana hunda namni kaade jedhe maal argata jedhe Yesuus. በሚመጣው ዓለም አዲስ ሼሬፍ ገና nuyi abdachaa jiru sanatti matoo xifi dirribii argata jedhee an kan argachuufanii miina nama kanatti rakkataa jiru. Lafa haaraa ishee dhuftu sana ishee nam gizee nam lafti gubatee cubbuu keenyaan Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufe maaraanaataa Yesuus kottu jedhu waamu sun yoomi laataa yoomi laataa Yesuus koo maaraanaataa dhufta laataa jedheen nan faarfadha yoomuma laataa yoomuma laataa haleluuyaa maaraanaataa yoomuma laataa Yesuus waan dhuftu jedheen immoo ni baqa. Ani kootu har'a dhufeyyuu idaa koo narraa bu'aan jedhama. Firqii koo argate hojii oolee ta'e hojii oolee ta'e raawwan irra jira malee maaliif akka na qaba taa'e? Arrabni koo taa'u iji koo taa'u inuma laala numan arganan dubbadha. Garuu Yesuus maal hojjetu kootu maaraanaataa. Haaleluyyaa. Kanuma keessaa ba'uuf maaraanaataa. Yoomuma laataa Yesuus koo dhufta jedhee Waaqayyoo koo kadhadha. Yoomuma dhufaa isin yaaddoftanii waa'ee kanaatiif. Isiniin hin cinaan dhuguun waan tokko isinitti sammuma keessan keessatti hin deddeebi'u waa'ee Yesuus deebi'ee dhufuusaa. Ani koo wombarii keessa Tsiyoonitti wombarii tokkittii sana yaadama. Gizee hundumaa waa tokko dubbadhee ka'e wayyoo ishee kanaan nan balleessee asiifuu na dhabsiiftii laata. Qabxii koo amma biiroo keessaa maaltu dhufee jira seetanam madaallii. Madaallii beektu loon biiroo keessa jira madaalliin mana barumsa keessa hin jiru natti fakkaata. Firumaan madaalliin ila inni akkamitti hojjete tokkollee madaallii sana firaanii namaati ani kana sii guuta 50 keessaa 100 keessaa 20 keessaa ati immoo kana naa guuti walii jedhanii isa darbaa sana mitiin kan Yesuus Kiristoos sun hojii kootiin arraba kootiin jilba kootiin yoo ta'e kan hin argadhu. Arraba kootiin kan hin balleesse immoo kan hin dhabu ta'a. Sammuu kootiin yaadee kan hin nama hir'ise yoo ta'e immoo kan inni natti dheekkamu yoo ta'e immoo madaallii sana darbuu hin danda'u. Madaalliin biyya lafaa yoo hammam nama miiti. Amma immoo maal jedhanii madaallii sana namni darbine biiroo keessaa xaragamee ba'a jechaa Hello, hin baatu jedhan. Warri mana tamaarii jirtan jabaadhaa madaallii keessan guuttadhaati sanaa jedhaati biiroo sana galaa. Hojii keessan sirriitti hojjedhaa. Cubbuun hojjetinaa, hin hatinaa, hin saaminaa, nama hin ajjeesinaa, hin zarafinaa. Egaa madaalliin sun immoo maal seetanii sa'aatiidhaan galee sa'aatii tokkotti galee sa'aatii 2 ga'uudhaaf yoo 11 ta'u sarviisiin yoo hin jiraanne boobaddee galte kun maal jedhanii farra malaamaltummaa maal jedhanii musinaa jedhan ishaan qabxii namarraa kutu birrii mitiin sa'aatii to'atame warri birrii haatan immoo akkam ta'u meeteekfaa isaan immoo firdi beetii jiru hallelujah firdi beetii keenya immoo eenyu Nummoo si'ooliif tsiyooniitu adda nu baasa. Kanaaf Waaqayyo gaju amma dhufutti maaloo ijoollee adaraa cubbuu irraa of eegaa. Waaqayyo anaaf isiniin haa eegu. Of eegnee hin dandeenyu. Kanaaf namni of kaadellee, namni niitii isaa kaadellee, namni waan hundumaa godhellee ana Yesuus Kiristoos duwwaatu naa wayya jedhee itti citee hafe wombarittii sanaan dhabu. Garuu anaaf isin harramamaa wombarii sanas sanas barbaadaa waan hundumaa hojjechaa waan hundumaa gochaa Tsiyooniin hin argine jechuun hin jiru. Madaalliin inni guddaan Tsiyoonitti. Anaaf isiniif isa biyya lafaatu hin taane Waaqayyo anas isin isa gargaaru. Egaa Waaqayyo anaanas ani kan barbaadu akka inni na gargaaru isiniin illee isin dargaggeessa takka turtanii maal jette hiriyaan koo dura ijoollee turru an dafee manni gara Waaqayyootti dhufnaan. Ati immoo takka ishee waan hundumaa laaltee kaatee hidhattee kan kadhattuu waan argiteetu amma kan daftee harka kennituu jedhu. Dafanii harka kennuunis cubbuudha. Hangana paartiin jira, gizee sana mu'ii sirbamaa, manni daansii jira, maaltu maaltu jira, achi dhaqanii ilaalanii yoo kanatu wayya, sanatu wayya jedhanii Yesuusitti harka kennu. Ergii ilaalanii booddee haa kun hin ta'u jedhan. Woonni immoo inni sun itti tollaan achuma keessatti hafama. Achumatti wombariin si oollama eegdi. Achi ba'uun hin danda'amu. Tokko biyya lafaatti galamnaan si'ooliin galuudha malee tsiyoonitti galuun hin danda'amu. Kanaaf adaraa maaloo an si'oolii sanarraa tsiyoonii naa wayya lafan lafaa jiraati. Waaqayyo anaaf isinii na gargaaru. አስቀድሞ ወንጌል ለሁሉ ይሰበክ ዘንድ jedha. Anaaf isinirraa kan eegamu gaa ituu Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufeen Maarqos 13:10 irratti adaraa ቀድሞም ወንጌል ለአሕዛብ ሁሉ ይሰበክ ዘንድ አደራ jedhe. Adaraa ituu an deebi'ee dhufeen dursa wangeelli kun, qaaliin Yesuus Kiristoos kun andara lafaatiin naaf ga'a. Adaraa. Isinis akkasuma adaraa. Wangeela kan adaraa። እና ይህ መንግስት ወንጌል ዓለም ሁሉ ይሰበካል፣ በዚያም ጊዜ መጨረሻ ይሆናል። Yoo anaaf isiniin amma ga'u wangeelli waan hin sabbakamneef, wangeelli waan darbee andara lafaan geenyeef Yesuus Kiristoos dhufuu hin dandeenye, adaraasaatu lafa hundumaa ga'uu dadhabe. Gaafa lafti hundumtuu wangeela duwwaa ta'e, wangeela duwwaa ta'e, namni hundumtuu waa'ee wangeelaa haasa'uu, waa'ee wangeelaa lallabuu, faarfachuu, achi dhannaa wangeela, achi dhannaa, macarrashaan isaa kana taanaan Yesuus Kiristoos borumtuu haasaa dhufa. Eegaa jiraam Yesuus karaa jira malee. Wangeelatu lafa hin geenye. Anaaf isin irraa kun hundumtuu eegamaa jira. Adaraa wangeela kana, adaraa. Wangeela kana adaraa. Hundumaatiin geenya. Kanaaf immoo guyyaa inni dhufu sana anaaf isin dhiifnaan Yesuus abbaa isaa malee namni hin beeku. Abbaa malee namni hin beeku. Guyyaa inni dhufu hin beekamuuti, adaraa Waaqayyo anaaf isinii na gargaaru. Kana egaa maaraanaata. Maaraanaata. Ameen. Maaraanaata. Yohaannis raa'ii isaa irratti, mul'ata isaa irratti maaloo dafii qottee deebise waan koo kana yaadee ture. Waaqayyo anaaf isinii na gargaara. Yohaannis 22:20 irratti አሁን ቶሎ እመጣለሁ jedhe። ማራናታ ኢየሱስ ቶሎ እመጣለሁ jedhe። ቶሎ እመጣለሁ። Anaaf isiniif dafee dhufa Yesuus. Yoo biyya lafaatiif illee ture anaaf isin handara faatiin geenyaa wangeela kan maqaa Yesuusiin maaraanaata. ቶሎ እመጣለሁ jedheera. Kanas irratti nagaa kana caalaa deemuu hin danda'u. Dafee dhufa jedheera, Yesuus dafee dhufa. Kanaaf Waaqayyo anaaf isin na gargaara. Maaraanaata. Yesuus Kiristoos guddaadha. Yohaannis 22:20 irratti ቶሎ እመጣለሁ jedheera. Deebi'een dafeen dhufa jedhe. Anaaf isiniif wombarii kana qopheessuu dhaqeera. Investoriin koo, investoriin keessan beeku waan ta'eessa isin hunda jalaa qabdan ammayyuu taanaan. Ameen. Qabaa jirtuu na jalaa. Maaraanaataa Yesuus dafee dhufa jedheera, of eeggadha. Adaraa of hin gatinaa, dagatinaa, maqaa Yesuusin. Maaraanaataa.